Faarsee bulaan garmalee wacoo jirti. Kana barbaanna. Xiqqoo waccisiisuun Jawaar bar osoo irra nu deddeebite baay'ee gaariidha. Faarsee bulaan baay'ee wacaa jira. Sodaa jira. Garaa wacaa jira. Waccisiisuun kun immoo jaraaf beeytee dhukkuba guddaadha. Biyya bulchuun bitaa itti galee jira. Amma fa'aa siyaasan qeequun beekan Jawaarin. Siyaasan deebisuuf hin beekan. Malee Jawaar Muhammad kallattiin namatti qubaa keekee ebaluun sun akkanaati. Ebaluun sun akkana hin jenne. Bifa tarsiimoo qabuu fi bifa siyaasa qabuun deebii ajaa'ibaa deebisaaf malee. Yooyya, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa jechaa warri gara YouTube channel kiyyaa dhuftan subscribe godha. Jabbootu subscribe gochuun dagatina. Warri subscribe gootan share like gochuun dagatina. Egaa akkuma beekamu har'a maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Interview dheengadda Jawaar Muhammad karaa Facebook fi YouTuber ofiitiin dabarseen faarsee bulaan garmalee wacoo jirti. Nuu kana barbaanna. Xiqqoo waccisiisuun kun gaariidha. Jawaar bar osoo irra nu deddeebite baay'ee gaariidha. Faarsee bulaan baay'ee wacaa jira. Miira keessa galeera, sodaa jira, garaa wacaa jira. Waccisiisuun kun immoo jaraaf beeytee dhukkuba guddaadha. Biyya bulchuun bitaa itti galee jira. Amma fa'aa warra waa'ee Jawaar fa'aa kaasanii badooma Jawaar fa'aa siyaasan qeeqaa jennaan siyaasamaan qeequun beekan Jawaarin jechuudha. Bakka jechuma dilbii tokko itti gad darbuu malee siyaasan qeequun beekan Jawaarin. Siyaasan deebisuuf hin beekan. Us jedhaniitumaa waan itti fakkaate Jawaar akkanaa balleessan isaa akkanaa rakkoon isaa akkanaa jedhan malee Jawaar Muhammad kallattiin namatti qubaa keekee ebaluun sun akkanaati. Ebaluun sun akkana hin jenne. Bifa tarsiimoo qabuu fi bifa siyaasa qabuun deebii ajaa'ibaa deebisaaf malee ebaloota akkasii jedhee deebisee isaa miti muummicha ministeeraafuu kallattiidhaan yookaan qeeqee yookaan arrabseen beeku. Jarri garuu muummichumarraayyuu qabee jecha hin fakkaannee fi jecha namaarraa fudhatama hin qabne tokko daddarbatamee keessattuu amma waa'ee Jawaar mee qaalicha kanarra dhageeffannee walitti dachanaan gasadhumaa viidiyoo kana hordofa. Biyya seerrii intarneetiin kaaffee murtaa'aa qofa keessatti eeyyamamu. Asmaraa keessaa kaaffee intarneetiin kan mootummaadhaan hoogganamu kaaffee sana keessa qofatti galteetii intarneetii fayyadamta. Sooshaal miidiyaa maal bilisummaa yaadaa waan jedhamu waan yaadamu miti jechuudha. Politikaal paartiin tokkittiin biyyatti eeyyamamu. Kanaafuu rakkoo nageenyaa muddamaatu jira jechuudha. Jibuutii yoo fudhatte Jibuutiin mormitoonni biyya keenyaa kun istaandiin qabate dhugaa dubbachuuf. Gaafa hidha haaromsa guddicha muummichi dhufee hojii kufe kaasuu jalqabu gurguratee jira. Gaafa inni fixee eebbisiise immoo maaliif maqaa mallasaatti hin goone jira. Abisiin gaafa inni dhaabbatee Itoophiyaa gaazii litti hamarte nadaaji mataa keenyaa wanni gochuu yaani wanti kun sobaa jira. Okay, dhageeffattan jedhee yaada. Mee jecha siyaasan qeequu fi kallattii arrabsuu jecha Jawaarii fi jecha inda'um gaazexeessammaan jiraatu baay'ee saalfatee bakka us jedhee akkanatti ilaalee haasaa jaraa qofa dhageeffata. Deebii gahaa gaafachaa hin jiru. Maaliifii haasofni yeroo majarri haasawa giddiin itti dhiibu tokko keessa jiran malee haasawa siyaasarraa yookaan beekumsarraa haasaanii miti. Kuni beekamaadha. Mee gaazexeessota jaraa hedduu yoo laaltan bakka waan dirqama itti ta'eefuma dhageeffachaa jiran malee gaafin isaan haasawwan isaan haasaan baay'ee garaa gadi hin seenne of keessaa qabanii gaazexeessaa waan ta'eef gaazexeessaa mootummaati. Wanta gochuu danda'u qabu us jedhee dhageeffatu waan jarri haasaan malee gaazexeessaan silaa seeraan gaafatama osoo akka seerri biyya san jiruutitti gaazexeessaan nama tokko affeeree nama yoo arrabse seeraan gaafatama miidiyaan sunii jechuu akka seeratitti. Kanaaf ammoo
dubbimatti fakkaate tokko yoo cabarban amma dheengaddaa waa'ee Dirree Dawaa. Dirree Dawaan afaan bichaan Dirree Dawaan kan Oromooti. Dirree Dawaan kan Harargeeti jechuun bu'aan qabu. Hojiin barbaadanu afaan qofaan isinii fi warri miidiyaa mootummaatii fi mootummaalleen akka haasaa qofa taate akka Dirree Dawaan gurguramtee jirtu bubbultee jirti nullee beeknee jirra. Gurguramuun isii akkuma yeroo hedduu haasamaa jiru akka yeroo hedduu ka'ee kunoo jarruu dhufanii achi keessatti muummichuma ministeeraatu qeeqaa fi arrabsaa garagararra jiranii. Sumaaleen biyya tokko dhuftee biyya tokkotti dhuftee yoo uummata biyya tokko irratti nama jayitu yookaan mootummaa tokko arrabsitu waan baay'ee biyya san tuffachiisedha. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kanaaf silaa mootummaan hanga ammaatitti nama san seera jara oolchee waan uummanni Harargee yookaan uummanni Dirree Dawaa barbaaduu fi waan uummanni Oromoo barbaadu hin goone mootummaa jedhamee maal maqaa dhayama. Kuni salphina mootummaa mudate keessaa isa tokkodha. Salphinni kun mootummaa qofa isinitti hin fakkaatin. Oromoof Oromiyaa fi keessattuu Harargee warra Dirree Dawaa jiraattota Dirree Dawaa hedduu hamilee cabsee hedduu sodaa garagaraa keessa galchee jira. Kadir Jawaar kun yeroo dheeraa bakka akka nama kabajaatti nama simachuun beekamaa akka nama kabajaatti magaalaa san akka waan biyya addaa wayititti akka waan biyya dhuunfaa wayititti bulchaa ture fakkaata. Garuu keessi isaa akkasii miti. Kadir Jawaar namni hedduun Kadir Jawaariin tuqina wanti inni yaadu waan bira wanti si yaadda waan bira akka isin agartanitti iji kee isaan argitu jettan. Dirqama namni biyya bulchu tokko dirqama akka mootummaan akka uummanni argutti biyya san arguu qabaachuudha danda'uudha qaba. Yoo kana danda'uu hin dandeenye wanti inni bulchaa jedhamee maqaa dhaameefuu hin jiru jechuudha. San qofaa miti. Baalellee dabaree qabdi malee gurguramtee jirti. Baalellee Sumaaleedhaaf gurguramtee jirti. Garuu dhoysaadha. San qofaa miti. Biyyoonni karaa garanaan Shaashamannee dabalatee icciitiidhaan gurguramtee jirti. Biyya teenna nama biraatti harkaa qaba. Saba biraatti harkaa qaba. Baalellee akkuma dhiyoo tana dhageettan baalellee Sumaaleetti akka cittu jedhan. Sumaaleetti citu osoo hin taane Sumaaleetti gurguratudha. Baalee jechuudha. Kana ifa akkuma amma Dirree Dawaa kanatti ifa gootanii warri baalellee deemuun booda harka dhooftanii iyyuun wici jechuun akka dubartii mana keessaa waa harkaa badanii hin fayyadu. Dubbattan ammuma dubbatadha waa'ee baalellee jechuudha. Akkasuma Dirree Dawaalleen akkuma amma lafaa ka'ame kana seerri raggaasifamaan tokko jiraachuu isiniif qaba. Us jettaniin taa'ina. Inni warri keessattuu warri Harargee kun baay'ee nama dabbarta. Maaliif anniyyaa maali garana jettanii wal qooduu dhiistanii biyya teessan harka keessanii galfachuu yaaluudha qabdanii jechuudha. Kun dhaamsa Oromummaati. Baay'ee duubatti hafaa jirtan. Wal nyaachuu dhiisaa walirraa diina dhorka. Irra caalaan ijoollee Harargee ni arga miidiyaa kanarratti wal nyaachuu irratti bobba'atanii jirtanii walitti gaarrifaturraa wal arrabsurraa waan hin fakkaanne keessa seenurraa siyaasan ganda biraa keessa seenuudhaan rakkoo garagaraa ohuu malee naannoo keessan argaan jirtan biyyi keessan maal keessa akka Harargeen yeroo ammaa maal keessa jirti. Daangarra akka jiran buqqisanii naannolee garagaraa keessa akka qubsiisaman quba qabdu. Uummata Harargee buqqisaa jiran ammas taanan buqqisaan irraan dhaabanne dabareen isin dagachiisanii isinitti deebi'aa jiranii jechuudha. Kanaaf immoo diina keessan isin ofirraa dhorku. Nummoo yoo isin ofirraa dhorgitan duubarraan isin gargaaruu danda'a. Naannoleen biraa yookaan kutaan biraa naannoo birarraan akkasitti isin qarqaaruu danda'a. Akka isin deemtan kanatti isin qarqaaruu hin danda'u jechuudha. Kanaaf cimtanii waan kanaa ofirraa dhorkuun waan keessanii jechuudha. Kanaafuu na of oolchaa isiniin jedha. Galatoomaa yaada keessan koomantii jalatti barreessaa.
waa'een biyya keenya kun baay'ee nama dhiba. Gubbarraa haga jalaatitti caasan biyya sanii ummata dararaa, ummata miidhaa, ummata ajjeesaa waan garaagaraa keessa jira. Mootummaan Itoophiyaa keessatti yookiin keessattuu Oromiyaa keessatti baay'ee uummanni dhumutti jira. Biyyi gurguramaa jirti. Kana Oromoon argaa hin jiru. Miidiyaa irraa feemasii gareedhaan ijaaratee mallaqaan bitatee waan garaagaraa keessa dhiisiisuu malee waa'ee biyyattii dagateera ilmi namaa. Biyya keessan haa yaadannuu isiniin jenna. Galatoomaa hanga viidiyoo biraatiin walitti dhufnutti nagaan nu tura.